Gooftaa, galanni siif haa ta'u. Maqaan kee bara baraan eebbifamu. Jaalala kee ta'ee jennaan guyyaa irraa kana, yaa Waaqayyo Gooftaa, guyyaa ayyaana dhalachuu keetii kanaan nu geessee, fuula kee duratti immoo dhiyaannee akkasii waaqessinuuf carraa akkasii kana waan nu laatteef maqaan kee haa eebbifamu. Tokkoo tokkoo keenya, yaa Waaqayyo Gooftaa, sagalee kee akka dhageenyuuf ati nu gargaari. Ergaan diinaa hundumtuu maqaa Yesuusiin kan hidhame haa ta'u. Ati nu wajjin ta'i, maqaa Gooftaa, maqaa Yesuusiin. Ameen. Galanni Gooftaadhaaf haa ta'u. Sagalee waa'ee dhalachuu Gooftaa Yesuus Kiristoos utuu hin ta'in, sagalee keessa koo keessa jirun dubbisaa maanna'u lallabaa. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Waa'ee dhalachuu Gooftaa Yesuus Kiristoos egaatii gaafa Jimaataa galgala amma tokko ilaalleerraa. Luqaas boqonnaa 2 sirriitti dubbisuu dandeessu. Luqaas boqonnaa 2, akkasumallee Maatiyoosiin illee boqonnaa 1 kaastanii dubbisuu dandeessu. Har'aa waan keessa koo keessa jiru lallaba. Maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Innis maa inni? Salphina kee warri eegan ulfina kee arguuf jiru. Haleluuya. Haleluuya. Salphina kee warri eegan ulfina kee arguuf jiru. Ameen, ameen. Mee harka keessan kaasaa akkana jedha. Harka keessan kaasaati, "Salphina koo warri eegan," jedha. "Ulfina koo arguuf jiru," jedha. Ofirratti raajaa jecha kana, "Salphina koo warri eegan," jedha. "Ulfina koo arguuf jiru," jedha. Haleluuya. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Sabu kee keetitti immoo itti bu'iiti akkana jedhi, "Salphina kee warri eeganii ulfina kee arguuf jiru," jedha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Wanti baay'een bara kana keessa wanti salphina keenya eegu waan baay'ee jira. Yerooti baatee galtu, yerooti deddeebitu, yerooti babbareeddee jiraachuu barbaaddu, wanti du'a kee gaadu, wanti salphina kee gaadu, wanti nagaa kee booressuudhaaf ariifatu waan baay'ee jira. Waaqayyo garuu har'a akkana jedha: "Warra salphina kee eeganitti ulfina kee agarsiisa," jedha. Ameen, ameen. "Warra salphina kee eeganitti ulfina kee agarsiisa," jedha. Haleluuyaa. Mee ammallee harka keessan raasaa, "Warri salphina koo eeganidha. Mee ulfina koo arguuf jiru," jedha. Maqaa Yesuusiin har'a kun sirratti raawwata'ee. Maqaa Yesuusiin mana kee keessatti raawwata'ee. Maqaa Yesuusiin karaa kee irratti raawwata'ee. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ulfina kee argu. Ameen. Warri yoom duutii kee eegan, yoom baddii kee eegan, yoom cabdii kee warri eegan, yoom akkas taatii kee warri eegan, ulfina kee tokko lama agarsiisuu jalqaba Waaqayyo. Haleluuyaa. Balbala diinota keetii dura dhaabee Waaqayyo ulfina kee si agarsiisuu jalqaba. Ameen, ameen. Mandara ati kee jiraattu keetti ulfina keetu argamuu jalqaba. Magaalaa ati kee jiraattu keetti ulfina keetu argamuu jalqaba. Duuti kee hafeera yee. Duuti kee hafeera yee. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaatii sagalee Waaqayyoo bal'inaan keessa lixee yeroo koo wajjin sababan deemuu fi isinitti dubbachuu baay'ee na rakkisa. Garuu Abboota Firdii boqonnaa 11 lakkoofsa 1 kaasee amma 11tti obboleessi keenya dubbisee sirriitti ilaala. Akkuma kanallee Seera Uumamaa boqonnaa 37 dhaqaa ilaala. Akkuma kanallee Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 9, Saamu'eel isa duraa boqonnaa 1, boqonnaa 2 dhaqaa ilaala. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaatii salphina keenya warri eegan ulfina keenya argu. Haleluuya. Kana irratti raajnee galla. Maqaan Gooftaa bara baraan eebbifamu. Irratti raaja'an. Ameen. Haleluuya. Mee namoonni fudhattan, namoonni ergaa kana fudhattan sirriitti harka keessan kaasaa. Haleluuya. Maayikii kana sirriitti naa sirreessi. Ergaa kanan sirriitti dubbachuu barbaada. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Ulfina kee argu. Mee "Ulfinni koo mul'ata kana boodadha." Haleluuya. Warra na yaaddessaniif ulfinni koo mul'atadha. Warra na dhiphisuu barbaadaniif ulfinni koo mul'atadha. Haleluuya. Ulfina keetu mul'achuu jalqaba. Akka aduu bariidhaa adda kee irraa ifuu jalqaba. Akka aduu bariidhaa mana kee irraa ifuu jalqaba. Akka aduu bariidhaa karaa kee irraa ifuu jalqaba. Ameen, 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 ameen. Warra salphina kee eeganitti Waaqayyo ulfina kee agarsiisuu jalqaba. Yaalaa raabaa yaadiyaas. Ilaa, warra Israa'elii Waaqayyo maal godhe beektu? Yoom badu, yoom akkas ta'u, yoom lafarraa isaan balleessina tuma jedhaniitu Waaqayyo warra Israa'eliif warra Gibxii gidduu galeedha Waaqayyo. Ameen, ameen. Ameen, ameen. Warra Gibxii fi warra Israa'el gidduu galeetedha. Ela, yeroo Israa'elitti ifi guddaan irratti ba'u, warra Gibxii irratti immoo dukkana jabaate irratti ba'a. Lamaan isaanii karaarra jiru. Karaa deemaa jiru. Yoom bira geenya jedhanii, yoom karaatti hambifna jedhanii, yoom ce'umsa isaan hambifna jedhanii, yoom akkas isaan godha jedhanii, isaan raajiin taane irratti raajaa deemu. Har'a inni raajiin taane irratti raaju maqaa Yesuusiin cabee. Biyya keessaa biyya alaarraa cabee. Fagoof dhiyoorraa cabee. Raajiin hin taane jireenya kee irraa ka'eera. Yoom ce'umsa isaan hambifna jedhu isaan. Yoom karaatti isaan hambifna jedhu. Yoom bakkee onaa kana keessatti gorsinee isaan hambifna jedhu. Waaqayyo maal godha beektu? Warra Gibxiitti dukkana jabaatti baasa. Warra Israa'elitti immoo ifa guddaa. Haleluuyaa! Kun mana kee irratti ta'a maqaa Yesuusin. Kun jireenya kee irratti ta'a maqaa Yesuusin. Ifa guddaatu sirratti ba'an jedhan yee. Haleluuyaa! Ifa guddaa. Ameen, ameen. Ifa guddaa. Mee ifa guddaa jedhaa maaloo. Ifa guddaa jedhaa mee. Sagalee kee kaasii ifa guddaa jedhee mana kee irratti ba'an jedhan. Jireenya kee irratti ba'an jedhan. Karaa kee irratti ba'an jedhan. Yeroo warra Israa'eliif duumessi qabbanaan dhufu immoo warra Gibxi irratti ba'a. Aduu isa jabaa. Isa lafatti nama barsiisu irratti ba'a. Ilaaluu san dandeessinu. Warra Israa'eliin ijaan ilaalchisuu san dandeessinu. Aduun jabaate irratti ba'a. Haleluuyaa. Akkasittiin Waaqayyo isaan geggeessa ture. Akkasittiin bakkee onaa keessa isaan geggeessa ture. Warri bakkee onaa keessa jiraachaa jirtan na dhaga'aa. Warri bakkee onaa kee deddeebi'aa jirtan irra na dhagaa. Waaqayyo siif ulfina guddaa baasa'ee. Warra diina keetiitti immoo dukkana jabaa baasa'ee. Sodaachisa jabaa baasa'ee. Yaaddoo jabaa irra baasa'ee. Mee harka keessa walitti rukutaa ulfina Waaqayyoof. Haaleluyyaa. Salphina kee warri eegan ulfina kee argu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaatii sagaleen Waaqayyoo sila obboleessi keenya dubbisaa oole waa'ee Yooftaa'ee dubbata sagaleen sun. Yooftaa'een mana sana keessatti baay'ee nama gadaanaadha. Akka ilaalcha namootaatti, akka zarii isaaniitti, akka sanyii isaaniitti, akka aadaa isaaniitti nama fudhatama hin qabne. Nama fudhatama hin qabne. Ijoolleen obboloonni isaa warri haadha gara biraarraa dhalatan maal ittiin jedhu? Ati kan haadha keenyaa miti. Abbaan keenya karaa irratti si godhate. Karaa irratti si godhate. Kanaaf ati dhaala mana abbaa keenyaa kee hin qabdu sababa taateefi amma yeroodhaan dafiitii dhaqi deemiitii waan barbaaddattu barbaaddadhu, as keessaa ga'ee hin qabdu jedhan. Gurbaan isa kana dhaga'e akkasii jedheenna, "Ishi, isinumtuu nagaatti jiraadhaa, ishi, rakkina hin qabu," jedhee sokke. "Isinumtuu nagaatti jiraadhaa, rakkina hin qabu." Hin sokkeedha. Gara eessaatti sokkaa? Biyya Xoobbi jedhamutti badiidha. Barahaadha biyyi sun. Bakkee onaadha biyyi sun. Kan isaa wajjin deeme warra afaan ammaa kanatti warra maal jedhamanii, warra duuriyyoota jedhaman. Warra nama saamuu danda'an. Warra nama rukutanii nama saamantu isaa wajjin firoomee sokke. Isaanii qabatee sokke baraa caakkaa gale. Gaafa achi dhaqu caakkaa malee firri hin jiru. Kan kanaa achii warra nama isiniin jedheedha. Hin taa'e gurbaan. Hin taa'e. Dhaala hin qabdu jedhaniiru. Nu keessaa gahee hin qabdu jedhaniiru. Lafa barbaaddee dhaquu hin dandeessa jedhaniiru. Nurraati waan tokko waan hirmaattu hin qabdu jedhaniiru. Hin sokke gurbaan. Rakkina hin qabu jedhee sokke. Gaaf tokko Waaqayyo akkana godhe. Haaleluyyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Amooniin kakaase Waaqayyo biyya jiru irraa. Amoon biyya isheen jirtu keessaatii Waaqayyo kakaase. Maal jennaan, silumayyuu warri Amooniif warri Israa'el baay'ee ol lolu sababa ta'aniifi Amooni in ka'an jedha. Si'a tokko tokko diinni keenya nu ka'uuni ulfinaaf nu godhu warri diina keenya. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gaafa diinni keenya uursee uursee kan Waaqayyo immoo, ulfinni Waaqayyo immoo kallattiidhaan si argachuu jalqaba. Maqaan Waaqayyo bara baraan eebbifamu. Si'a tokko tokko rakkinni keenya ulfinatti nu baasa. Si'a tokko tokko lolli keenya gara mo'ichaatti nu baasa. Haleluuyaa. Ennaan warri Amoon fiiganii dhufan mandara sana, mandara Yooftaayifaa keessa turan keessa, mandaricha keessa dhufan, mandara Galaadiin dhufan jedhu. Gaafa dhufanii warri Yooftaayee ari'anii, warri Yooftaayee biyyaa baasan, warri Yooftaayee biyyaa baasanii Amooniin ofirraa deebisuu hin dandeenye ofumaa isaan malee. Ofumaa isaan. Warra. Amooniin magaalattii eeggachuu hin dandeenye, mandarattii eeggachuu hin dandeenye, maatii abbaa isaanii eeggachuu hin dandeenye. Ennaan bakka dhufanii dhaalanii ta'an jarri ittuma nammanii magaalichatti nammanii jireenya isaanii qabatanii, magaalaa isaanii ittiin of jajan qabatanii, biyya isaanii ittiin of jajan qabatanii, maatii isaanii ittiin of jajanis qabatanii ta'an. Haleluuyaa! Harka kee ol kaasi. Inni diinaan qabame har'a maqaa Yesuusiin harkaa baay'ee. Haleluuyaa! Jireenyi kee inni diinaan qabame har'a harkaa baay'ee. የምስራች Waaqayyo harkaa baasa. Ameen, ameen, ameen. Mee harkaa naa baay'ee. Sirriitti dhaggeeffadhaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hin qabamne magaalattiin. Waan godhan wallaalan, as utaalanii achi utaallaan, warri Amoon humna isaa caalaniif tsat godhanii irra ta'an irra ta'an. Kanaaf maal gochuun isaa irra jira? Yooftaa'ee barbaachuu. Yooftaa ishee gaafa biyyaa baasanii sana yaadatan. Yooftaa ishee sanyii keenya midheedhan sana yaadatan. Yooftaa'ee ishee gaafa bara akkasii gadi kaasanii sana yaadatan. Jarreen tokko tokko dhufanii akkanatti jechuudha. Maalootu Yooftaa'ee dhuftanii kun hundumtuu hin ta'u ture. Ituu Yooftaa'een nuu dhufeeti magaalaan keenya bilisummaa argata. Biyyi keenya bilisummaa argata. Nagaa argatti biyyi keenya. Haalleluuyaa. Ameen, ameen, ameen. Mee haalleluuyaa jedhame. Hana ga'u seexanni, mee haalleluuyaa jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni jireenya kee irratti abbaa ta'e har'a maqaa Yesuusiin gassiniisan jedhan. Ameen. Warri dhibee adda addaa qabdan na dhagaa. Warri rakkoo adda addaa keessa jirtan na dhagaa. Warri gaaffii adda addaa keessa jirtan na dhagaa. Inni jireenya kee irratti abbaa ta'e har'a sirraa ka'an jedhan. Mee narraa kaa'e dhibee. Jabeessi, narraa kaa'e dhibee. Yooftaa'ee barbaacha deeman jedha. Yooftaa'eef jaarsummaa qopheessanii, jaarsummaa jajjaboo qopheessanii, maaloo dhaqaatii Yooftaa'ee akkuma taatan taati nuu qabaati nuu fidaa kottaa. Yoo inni dhufe malee magaalaan keenya nagaan argattu. Yoo inni dhufe malee biyyi keenya nagaan argattudha. Hin deeman akka taataan. Hin deeman, karichi karaa miti, biyyichi biyya miti, biyyi gurbaan jiru. Barahaa keessa jira biyyi namichi. Barahaa keessa jira. Barahaa dhaquuf immoo karaan makiinaa mijataa miti. Barahaa dhaquuf immoo fardaan deemuun, gaangoon deemuun illee baay'ee rakkisaadha, lafa deemuun isaanii nama. Kanaaf rakkatanii maal jedhanii mandara Xoophii yookaas barahaa Xoophii jedhamtu keessa gaafa dhaqan, gurbaan duuriyyootaa wajjin, warra akka barbaadan nama godhanii wajjiniitiin firoomee achi keessa. Ilma Galaa jedhan suma dhaqan. Baala lafarra fuun isaanii namni wayyaa ofirraa baasanii lafarra buusuun isaanii namni. Ya ilma Galaati. Iddati kaateen dhumne salphanneedha. Iddati kaatee nagaan arganne si'a tokkolleedha. Maal jennaan, bakka warra Amoon yerooma sana dhufanii galanii nagaan keenya hin jiru. Warra Amoon yerooma sana dhufanii jireenyi keenya hin jiru, saamamneerra, banneerra, nagaan qabdu, maaloon keenya fudhatameera. Maaloon keenya fudhatame har'a deebi'ee gala. Deebi'ee gala maqaa Yesuusii. Inni fudhatame ni kan kee deebi'ee gala. Mee deebi'ee gala dhaa maaloo. Deebi'ee gala dhaamee. Deebi'ee gala dhaamee. Deebi'ee gala dhaamee. Deebi'ee gala dhaamee. Maqaa Yesuusii wanti si jalaa fudhatame deebi'aa galu'ee. Innaan miilla walirra kaa'aa, iddoon isaas iddoo miti, iddoo miilla walirra kaa'atan miti. Gurbaan akkuma miilla walirra kakaa'achuu ta'ee gaafasoo biyyaa naa ba'e innaan biyyaa sinii ba'ee, dhaalichi kan kee miti, kan keenya innaan hin dhiisee ba'e. Nu keessaatii waan tokko iyyuu hin qabdu innaan hin sokkee, har'a maal hajii dhuftame? Maaloo gooftaa ko. Haleluuya. Maaloo gooftaa ko. Afaan kee keessaa hin baasin. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Akkuma ta'e ta'e gurbaan kadhatamee qaan deebi'ee gale. Gaafa deebi'ee galu mandara warra Gala'aadiin ituu miilli isaa dhufee hin ejjetiin warri Amoon karaa boroo ba'anii sokkan. Dhageessaniittu? Yooftaa'een ituu achi waliin galiin warra Amoon karaa gadhiisanii sokkan. Sila iyyuu maaliif dhufan? Maaliif dhufan siluma? Yooftaa'een akka inni iddootti deebi'u. Rakkinni kee tokko tokko, si'a tokko tokko rakkinni kee iddootti si deebisa. Maqaa Yesuusii hin jedhu. Si'a tokko tokko rakkinni keenya iddootti nu deebisa, dhugaadha. Garafee garafee iddootti nu deebisa. Olii gad nu dhidhiitee iddootti nu deebisa. iddootti deebina. Gadadamaa iddootti deebina ishee tokko tokko. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Hin dhufe gurbaan gaafa nachiiti. Mee gaan ilaalla gaachaa gaafa inni dhufu orri kam orri Amoon jedhaman kuni hin sokkanii Yooftaa'een iddootti deebi'e. Yooftaa'ee baraa gaa baasuuf dhufan jechuudha jedha. Haleluuyaa! Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Har'a karaa ati irratti baddee keessaa adeemsa hin taane, adeemsa ati adeemaa jirtu keessaa harki qabeessi deebisu gara kee dhufeera. Ameen, ameen. Ganama kana harki qabeessi deebisu tokko ba'eera. Maqaa Yesuusiin kun sirratti ba'eera. Harki qabee gara karaa isaatiitti si deebisu. Harki qabee gara ofii isaatiitti si deebisu. Maqaa Yesuusiin gara kee dhufeera jedhan yee. Haleluuyaa. Egaati gaafa ulfinni Waaqayyoo nu argatu maaltu ta'a? Mata duree koo beektu. Mata dureen koo isinii galadhee yaada. Salphina kee warri eegan ulfina kee arguuf jiru waan jedhamu irrattidha. Ulfinni Waaqayyoo kun gaafa ta'u maaltu ta'a waan jedhamu irrattan waan gaggabaabaa tokko dubbadhee xumura. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isa tokkoffaa hafuura ulfina Waaqayyootu si argata. Ameen, ameen. Hafuura ulfina Waaqayyoo si argata. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. የእግዚአብሔር ክብር ያገኘሃል። አሜን፣ አሜን፣ አሜን። Hafuura Waaqayyoo, ulfina hafuura Waaqayyootu mana kee argata, jireenya kee argata. Ela galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isa ulfina Waaqayyoo kee asi baasuutu dhufee ulfina Waaqayyootti si deebisee ba'a. Hafuura Waaqayyootti si deebisee ba'a. Nagaa Waaqayyootti si deebisee ba'a. Maqaan Waaqayyoo baraan eebbifamu. Mi'a irraa kaasee himee gara ulfina Waaqayyootti an deebi'aa. Irraa kaasee himee ulfinni Waaqayyoo kun na argataa. Haleluuyaa. Mana kee irratti taa'ee ulfinni Waaqayyoo jireenya kee irratti ta'a. Ulfinni Waaqayyoo karaa kee irratti ta'a. Ulfina Waaqayyoo sirraa balaqqeessa'uu jalqaba. Ulfina Waaqayyoo si argachuu jalqaba. በጣም የሚገርማችሁ sagalee Waaqayyoo keessaatii gaafa ilaaltanii Yoseefiin sila sinii kaaseen ture. Naannoo boqonnaa 50rra gaafa geessanii, Yoseefiin boqonnaa 50 37 kaaftanii naannoo boqonnaa 50rra gaafa dhattanii ilaaltan, Yoseef maal ta'edha? Sagalee Waaqayyoo namoonni hundumtuutti itti didichuu jalqaban jedha. Warri duraan isa gatan, warri duraan isa tuffatan, warri duraan isa dhiisan, warri duraan isa dhiisanii, warri isa dhiisanii isa barbaacha dhaqan jedha. Barbaacha isaa dhaqan. Yoseef mataa isaa dhossee, an kanarra hin jiraanne, inni isin gaafa dhiitanii na ariitanii, inni isin gaafa baaftanii na ariitanii anaaf hin jenne. Yoseefi qalbimaan qulfiin harka isaa keessa jira. Bulchiisa biyya sanaa, biyya Gibxii ta'eera. Qulfiin biyya Gibxiidha harka isaa keessa jira. Waan barbaade gochuu danda'a. Garuu jaraan maal godhee? Yeroo isaan kadhannaa dhufanii dhaabatee midhaan safaraaf shaap godha. Shaap godha. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Utuu hin beekin ulfina isaa argan. Haleluuyaa. Namni aduu jedhanii boollatti darbatan, namni aduu jedhanii naggaadee warra Gibxiitti gurguran, dhaqee biyya Gibxii taa'ee midhaan safaruuf itti ka'e. Haleluuyaa. Har'a Waaqayyo ulfinaaf si godhan jedhaan. Hafuura ulfinaaf si argata. Hafuura ulfinaatu mana kee argata. Hafuura ulfinaatu tajaajila kee argata. Hafuura ulfinaaf sirra dhufa yee. Hafuura ulfinaa salphaa miti kun. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hafuura ulfina namaa laatu sirra dhufa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Adeemsi kee kaleessa kee hin gaddaadha. Waan gara biraa yoo ta'e hafuura ulfina Waaqayyootiin jijjiirama. Haleluuyaa. Tajaajilli kee inni kaleessa kee hin gaddaa waan gara biraa yoo ta'e har'aa kaasee hafuura ulfina Waaqayyootiin jijjiirama. Jechoonni kee inni kaleessa kee hin gaddaa waan gara biraa yoo ta'e har'aa kaasee gara ayyaana ulfina Waaqayyootti jijjiirama. Maqaa Yesuusin haa jijjiiramu. Maqaa Yesuusin haa jijjiiramu. Maqaa Yesuusin haa jijjiiramu. Inni lammaffaan jireenya babbadaa ta'etu deebi'ee ijaaramuu jalqaba. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Jireenya babbadaa. Jireenya babbadaa. Mana Yooftaa'ee argitaniitu waan badee ture. Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 9 irra naadha ilaaltan namicha Memfiboosxee jedhamu jira. Gaafa dhalatee kaasee kan caccabe. Gaafa dhalatee kaasee hurraa'ee. Baattuu isaa duwwaatu baatee adeema. Baattuu isaa duwwaatu gara barbaachisaa ta'etti fuudhee adeema. Namaan baatamee adeema. Hurraa caccabaa. Mee harka keessan kaasaa. Waan isiniin jedha, mee harka keessan kaasaa maaloo. Maqaa Gooftaa Yesuusiin hafuurri keessan kan caccabe. Maqaa Yesuusiin jireenyi keessan kan caccabe. Arra maqaa Gooftaa Yesuusiin bakka itti deebi'u. Arra maqaa Yesuusiin bakka itti deebi'u. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Namoonni hafuurri keessan caccabee jiru. Jireenyi foon keessaniillee caccabee kan jiru. Hurrooftanii kan jirtan, caccabdanii kan jirtan, waangoota wallaaltaniillee kan jirtan. Arra maqaa Yesuusii Waaqayyo iddootti isin deebisa. Iddootti deebitu hin jedhee mi'aan irraa kaasee harka kee kaasi. Waaqayyo iddoo kootti na deebisa jedhee, iddoon ka'etti na deebisa jedhee. Ameen. Haleluuyaa. Jireenya babbadaa iddootti deebisa Waaqayyo. Jireenya caccabaa iddootti deebisa Waaqayyo. Mana diddiigamaa iddootti deebisa Waaqayyo. Waaqayyo mana diigamaa iddootti deebisa naan jedha. Haleluuyaa. Mana diigamaa foonumaan Waaqayyo maal naan jedhaa, namoonni gaa'illi keessan diddiigame. As keessa akka jirtan hafuurri Waaqayyo dhugaa naa ba'a. Gaa'illi keessan kan diigame har'a iddootti deebi'a. Ameen, ameen. Har'a iddootti deebi'a. Haleluuyaa. Jireenya hafuuraa keessan kan urraa'e har'a iddootti deebi'a. Haleluuyaa. Garatti qabda wallaaltanii jooraa kan jirtan, garatti qabda wallaaltanii bakka ituma tajaajiluu dandeessanii akkaataa tajaajilaa kan isin harkaa bade. Utuma hafuuraan deddeebi'uu dandeessanii hafuuraan deddeebi'uun kan isin harkaa bade. Har'a maqaa Yesuusii Waaqayyo iddootti si deebisa. Mee ameen. Mee ameen. Iddootti si deebisa Waaqayyo. Iddootti si deebisa Waaqayyo. Haleluuyaa. Namni addunyaaf eegamu gola keessa galee ta'a. Namni addunyaaf eegamu mandara kee badeera. Namni addunyaaf eegamu kallattiin taaneerra qabatee jira. Meesa bukkee kee jiru sirriitti naa qabiitii atarra iddootti deebita naan jedha Waaqayyo ittiin jedha. Ana jedhe jedhaasi. Isin anaan jedhe Waaqayyo jedhaa dubbadhaa. Waaqayyo atarra iddootti deebita naan jedheera. Iddootti si deebisa siin jedha Waaqayyo jedhaa. Maqaa Yesuusiin iddootti deebi'a. Iddootti deebi'a. Tajaajilli keessan iddootti deebi'u. Jireenya hafuuraa keessanii iddootti deebi'u. Jireenyi foon keessanii iddootti deebi'u. Caccabummaan maqaa Yesuusiin jireenya keessan irraa haa ka'u. Memfiboosxeen namni namaan malee ofiisaan deemee hin beekne akkana jedhe. Daawit gaafa dhufee iddoo qabatu, namni mana Saa'ol keessaa lubbuudhaan jiru yoo jiraate, sanyiin Yoonaattaan illee yoo ta'e yoo jiraate, gaarummaan godhaa kennaan bakkee baraa keessa iddoo itti lolaan caccabe kee iddoo itti burkutaa'ee jiru keessaati dhaqanii baatanii fidan. Gaafa Daawit bira ga'u akkana jedhe. Ani akka nama saree du'aa kana maal godhe naan na waamte amma na an saree du'aa wajjin maaliin ol caalaati na waamte, bakka inni na ajjeesuuf, lubbuu na keessaa baasuuf na waaman see. Lubbuu na keessaa baasuuf na waame Daawit see, ijaa na baafachuuf na waame see. Naan ana nama saree du'aa akka saree du'aa iddoo tokko hin kaane maal na goota? Maal na gochuuf na waamte naan miti jedhe Daawit. Waan tokkon sitti maana dhaga'e. Har'aa kaasee qabeenyaan akaakayyuu keetii, qabeenyaan abbaa keetii, inni lolaan babbade, inni hattoonni saaman, inni kallattii adda addaa irraa saamamee jiru, har'aa kaasee ittiin jedhe harka kee keessatti galeera. Gara harka keetiitti deebi'eera. Harka keetitti deebi'eera. Hojjettoonni kee kallattii adda addaatiin qe'ee abbaa keetii hundumaa sii deebisu. Ati mana mootummaa kana keessaa barcumni sii laatamee mana mootummaa kana keessa teessa. Maaddii mootummaa irraa nyaatta. Haalleluuya. Dhalagaan jirtan mee? Galanni Waaqayyoo haa ta'u. Ati maaddii mootummaa irraa nyaatta. Qabeenyaan abbaa keetii kan durii, kan akaakayyuu keetis, kan abbaa keetis hundumti isaa sii deebi'eera. Mee iyyaatii naa deebi'eera jedhaa. Arra waa naa deebi'eera jedhaa. Arra waa naa deebi'eera jedhaa. Maqaa Yesuusiin eebbi kee inni qabame har'a gad dhiifama. Maqaa Yesuusiin eebbi kee inni qabame har'a gad dhiifama yee. Har'a gad dhiifama yee. Gad dhiifamuun eebba keetii har'aa ga'ee. Gad dhiifamuun eebba keetii har'aa ga'ee. Gad dhiifamuun eebba keetii har'aa ga'ee. Har'a gadhiifama eebbi kee. የምስራች eebbi kee har'a gadhiifama. Olitti maa maqaa Yesuusiin የምስራች jedhaa. Haleluuyaa. Eebbi kee har'a gasii dhiifamuu jalqabeera. Eebbi kee har'a gasii dhiifamuu jalqabeera. Haleluuyaa. Caccabdee iddoo tokko hin teessue. Unkutooftee iddoo tokko hin teessue. Hafuuraa foonii rukutamtee iddoo tokko hin teessue. Waaqayyo abaarsa kana sirraa kaasee bageetti si baasee. Abaarsa kana sirraa kaasee bageetti si baasa. Haleluuyaa. Inni sadaffaan dhuma kee bareecha Waaqayyo. Haleluuyaa. Dhuma kee bareechisa Waaqayyo. Haleluuyaa. Dhuma kee bareechisa. Namoonni baay'een akkana jedhu. Amma yoomittan akkas ta'a? Amma yoomittan gadadama? Amma yoomittan akka itti jiraadha? Amma yoomittan akka itti jiraadha? Waaqayyo dhufeera gara jireenya keetii. Dhuma kee miidheessa naan jira Waaqayyo. Dhuma kee miidheessaa jedha Waaqayyo. Haleluuyaa. Sagaleen Waaqayyo yoomitti gaafa dubbatu maal jedhaa? Jalqabi kee yoo xinnaa fakkaatedha. Dhummi kee immoo ol ka'aa guddaa ta'a. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Namoonni baay'een akka maraatuutti si ilaaluu danda'u. Namoonni baay'een akka nama du'aa tokkotti si ilaaluu danda'u. Namoonni baay'een akka nama hin jirreetti si ilaaluu danda'u. Har'aa kaasee Waaqayyo tokko lama deemsa keessa galchuu jalqaba. Tokko lama jireenya kee deemsa keessa galchuu jalqaba. Guddisuu jalqaba. Kaasuu jalqaba. Haleluuyaa. Mee ol ka'ee akkana jedhe, har'aa ka'ee kaasu ka'uun jalqaba dhibee. Jabeessiiti miilla kee sosochoosi, har'aa ka'ee ka'uun jalqabaa dhibee. Haleluuyaa. Namoota ol kaka'an na agarsiisa Waaqayyo. Namoota miilli isaanii ol kaka'uun argaan. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Maal jennaan Waaqayyo irraa kaasee deemsa jalqabsiisadhaan jedha. Mee deemsa jalqabanii maqaa Yesuusiin. Maa jettanii? Maa jettanii? Maa jettanii? Maa jettanii? Yaalaa raabaa yaadiyaas. Haleluuyaa. Deemsa si jalqabsiisa Waaqayyo. Deemsa si jalqabsiisa Waaqayyo. Deemsa si jalqabsiisa Waaqayyo. Deemsa si jalqabsiisa Waaqayyo. Yaalaa raabaa yaadiyaabos. Mee deemsa jalqabaa himaa. Arraa kaasee dhibee. Arraa kaasee dhibee. Magaalaan beekamne darga kootti laatama jedha. Maaloo jecha kana jedhi, magaalaan beekamne darga kootti laatama jedha. Arraa kaasee dhaabee. Addunyaan beekamne darga kootti laatama jedha. Arraa kaasee dhaabee. Addunyaan beekamne tokko gengala jedha. Haleluuyaa. Addunyaan beekamne keessi galcha Waaqayyo. Addunyaan beekamne keessi galcha Waaqayyo. Lafa hin abjoonne, kallattiin hin abjoonne irra si baasa Waaqayyo. Laaraa gaabaa yaadiyaas. Ameenii kana buleessi keenya ameenii makanaan dhaaltaa jedha gadda gaafa lallabu. Ameeniin kun waan salphaa miti jamaa. Galanni Waaqayyo baala. Ameenii waa nama dhaalchisa. Ameen, ameen, ameen. Ameenummaan kun gowwummaa kan sitti fakkaatu si bira darbameera. Woo, haleluuyaa. Mee jabeessi ameen jedhime. Ameen jedhime. Namoota miilli isaanii irra irra keessa deemuun arga. Irruma irra keessa. Haleluuyaa. Sinsaaffafu waayyo. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Irra kana keessa deemsisa. Maal jennaan Waaqayyo addunyaa haaraa keessan jalqabsiisanaan jedha. Addunyaa haaraa kee deemsisuun jalqabsiisanaan jedha. Mee har'aa kaasee maal? Miilli koo miilla kee kaasee addunyaa haaraa kee galteette. Haleluuyaa. Namoota addunyaa haaraa kee galantu jiru naan jedha. Addunyaa haaraa deemsi galchadha Waaqayyo. Jaaraa baay'aa diyaabos. Ameen, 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 ameen. Ameen, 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 ameen. Mee taa'ame ishee tokko hin tursu. Seenaan Memfibosteedhaa baay'ee baay'ee wanta nama dhibu. Memfibosteen nama daaraa keessaa daaraa ga'an kaanedha. Yoo gargaartuun isaa baatte malee hin baatamu. Hin ka'u ol hin jedhu. Yoo isheen baattuun sun baattee saggoo irra kaa'attee kaate malee waan tokko socho'u jira. Daaraa malee ta'a. Nama guddaadha, ijoolleedha. Nama guddaadha, daa'ima. Umuriin isaa nama guddaadha, daa'ima. Innaa Waaqayyo maal ittiin jedhaa? Har'aa kaasee miilla kee ol kaasee. Haleluuyaa. Haaraa kee galchee. Haleluuyaa! Miilla keen boqonnaa haaraa kee galcha. Maal jennaan, gurbaan akkuma baatamee dhaqeetti baatamee dhufe. Gaafa mana mootummaa galu, mana mootummaa gaafa galu, maali na ajjeesuuf bakka na ficcisiisu jedhu. Kanaaf na fidanii systemiidhaan na fidan jedheetu irraatii wixxifata, isaa warra baatan irraatii wixxifata. Gurbaan ni baatee beeta mangistii keessatti yookaan achuma keessatti mooraa sana keessatti duub gaafa inni godhu, "Qoyi, qoyi, sodaatiin," jedhe mootiin itti gadi ba'e. Eennaan arraa kaaftee maaddii korraa nyaachuu jalqabde. Haleluuyaa! Arraa kaaftee maaddii haaraa si uumame. Mee "Arraa kaasee maaddiin haaraa naa uumameera" jedhaa. "Maaddii haaraan naa uumameera" jedhaa. Daawititti gaafa dubbatu sagalee Waaqayyo akkana jedhe: "Fuula diina keetii duratti maaddii sii qopheessa." Haleluuyaa! Ituu diinonni kee ilaalanii maaddii sii qopheessa. Mee "Maaddii haaraan tokko naa qophaa'eera" jedhaa. Maaloo dabalii jedhi, "Maaddii haaraan naa qophaa'eera" jedhi. Ameen, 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 ameen. Ameen, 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 ameen. Waaqayyo maaddii haaraa sii qopheessa. Ameen, ameen, ameen. Maaddiin kan sitti salphate har'a sii qophaa'eera. Ameen, ameen, ameen. Jireenyi kan sitti salphate har'a sii qophaa'eera. Ameen, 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 ameen. Haleluuyaa! Barri daaraa wajjin waliin makamanii taa'uu hafeera. Ameen, ameen, ameen. Mandara daaraa kee Waaqayyo si baaseera. Gola daaraa kee Waaqayyo si baaseera. Haleluuyaa! Hafuura mandaree kee si baaseera. Ameen, ameen, ameen. Arraa kaasee Waaqayyo miilla kee ol kaaseera. Mee "Miilli koo ol ka'eera" dhigaa, orri sii gale. Miilli koo ol ka'eera, orri sii gale. Orri sii gale duwwaan miilli koo ol ka'eera dhiyee. Haleluuyaa! Haleluuyaa! Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Miilla kee ol kaasa Waaqayyo. Miilla kee ol kaasa. Ameen, ameen, ameen. Yaa raabaa yaa dhiyaas. Eelaa baabaa gaabaa raabaa dhiyaas. Jeelaa raabaa yaa dhiyaabus. Mee sosocho'aa jedhi maaloo. Har'a waa maaraan naa ta'a dhibee. Waa maaraan naa ta'a dhibee. Waa maaraan naa ta'a dhibee. Waanuma hin beekamne tokko naa ta'a dhibee. Eelaa raagaa yaa dhiyaas. Yaa laarraa baabaa baabaa yaa. Oo laariyaa buu yaa dhiyaas saakaalaa baa dhiyaas. Hallelujah. Namitti caccabduu fidanii mooraa mana mootummaa keessa gaafa buusan, mootiin akkana jedhe gadi ba'ee daawwate. "Lakki, qoy, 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 boo'icha kee dhiisin, kaleessa dheen gaddaa hin ga'a. Inni baraa keessatti fixatte iyyuu si ga'a, qoy, qoy, hin boo'in." Eenaan arraa kaasee maaddii koorraa nyaata jalqabde. Haleluuyaa! Micaan harkisaa daara harkisaa miicamee hin beekne. Si'a tokkicha gaafa miicamu maaddii mootiitti faffatu jalqabe. Haleluuyaa! Mi'arraa kaasee ni maalu. Maaddii haaraan tokko naa qophaa'ee. Dhugaa Waaqayyo isa jiraataati. 19 ወደ ተሻለ ህይወት አሳለፍኩት ይለኛል። Namoota 19 Waaqayyo sadarkaan beekamne irratti baaseera jedha. Jaakaarraa baay'aa diyaa boos. Eelaarraa baay'aa diyaa. Namoota sadarkaan beekamne irratti ol baase naan jedha. Sadarkaan beekamne irratti ol bute naan jedha. Miilla isaanii ol butamaa naan jedha. Jireenya isaanii ol butama naan jedha. Kallattii isaanii jijjiirama naan jedha. Kallattii isaanii jijjiirama naan jedha. Mee jijjiirameera dhibee. Jijjiirameera dhibee. Jijjiirameera dhibee. Waa yaalaa baa yaadiyaa. Eelaa raagaabaa. Ameen, ameen, ameen. Ameen, ameen, ameen. Ameen, ameen, ameen. Daalachaa'u sirraa dabarsaarra Waaqayyo. Gaddaa deemu sirraa cabsarra Waaqayyo. Sodaachaa deemu sirraa kaasa Waaqayyo. Hafuura daarummaa sirraa kaasa Waaqayyo. Jaaraa baay'aa dhiyaas. Yeelaa raabaa. Namooti baay'een keessa Waaqayyo kallattii keessatti jijjiirama. Kallattii jijjiira Waaqayyo. Kallattii jijjiira Waaqayyo. Oh! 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 Namoonni micaa baattan achi as ba'a. Babaa kiyaati. Kiyaa babaa achi dhaabattanii olii gadi ilaalu keessaa bahee micaa baattee. Jaalaarraa baay'aa dhiyaas. Yeelaarraa yaa dhiyaas. Ameen, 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 ameen. Ameen, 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 ameen. Namoota baay'eetti abiddatu nutti dhufanaan jira Waaqayyo. Abidda haaraatu isaan argatanaan jira Waaqayyo. Humna haaraatu isaan argatanaan jira Waaqayyo. Ulfina haaraa argunaan jira Waaqayyo. Mo'icha haaraa. Ba ya. Ola raaya diyaaboo babaas. አሜን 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 አሜን። ምዕራፋችሁ ተቀየረ። ምዕራፋችሁ ተቀየረ። ምዕራፋችሁ ተቀየረ። Namoonni baay'een deemsi isaanii jijjiirameera Waaqayyo. Deemsi jijjiirameera. Deemsi isaanii jijjiirameera Waaqayyo. Waa yaa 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 yaa. Unguri ishee unguri. Laaraa gaagaa gaaboo. Warri kaan dhaabattanii isaan ilaalina. Isaan ilaalina. Warra kana ijaan ilaaltu dhaabattanii gowwaadhaas. Gowwaadhaas maal dhaabattee warra kana ilaaltu. Warra guutamee gangalatu ilaaltu kan keemmoo yoomiga. Kan keemmoo nama qabeessii jedhamu eenyu qabeessii jedha. Kana duras yaa raabaa yaa diyaaboos. Eelaa raabaasiyaa. Warra kubanii namni kaa'amee jira waan tokko si wajjin ilaali. Jaaraa laaboo laalaa baadiyaas. Leegaa daallaa baabaa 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 baabaa. Mee abidda jedhaa maaloo. Harka keessan kaasaa abidda jedhaa. Abidda jedhaa. Har'a abiddi tokko natti dhufeera jedhaa. Har'a humni tokko natti dhufeera jedhaa. Har'a ulfinni tokko na argateera jedhaa. Har'a kabaji tokko na argateera jedhaa. Har'a kabaji tokko na argateera jedhaa. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Micaameen Birbooshitee jedhamu daaraa keessaa fuudhee Waaqayyo ishee tokkicha mana mootummaadhaan ga'e. Mana mootummaadhaan. Waaqayyo karaa qaxxaamura deemuu beeka. Karaa qaxxaamura deemuu beeka Waaqayyo. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Cal jettee of gattee hin taa'in, Waaqayyo qaxxaamura sitti dhufuu danda'a. Ameen ameen ameen. Har'a maala nyaadha, maala uffadha, akkamittan deema, akkamittan jiraadhaa boosaan. Waaqayyo sitti dhufan jedhan. Haleluuyaa. Karaa qaxxaamura sitti dhufa yee. Yaa baarraa yaa diyaa raaboos. Eelaa raa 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 raaba. Maalaa raa raa baa gaabaa raabaas. Waajaa gaabaa yaa diyaas. Heelaa raa gaadaa laabadoos. Ameen. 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 Ameen.